Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee warroota amantaa biraallee akkam jirtan ilmaan Oromoo jirtu jajjabaattu alhamdulillah anis nagahaa akkuma jirtan nagahaa fi raammanni rabbii kan dhuman qabne isin bira haa jiraatu jecha har'aa waan tokko hojjechuudhaaf dhufee isinitti agarsiisuudhaafi innis maali yoo jettanii waxii fosolia beeza yookaan fosolia abiyat jedhama afaan arabiitiin boloqqee adiidha jechuudha. Biyya keenyatti boloqqee inni waamna jechuudha. Boloqqee adiidha. Isa kana waxii hojjechuuf deema akkuma beekamu waxii isaan ruuza wajjin nyaatanii isa kana har'aa akkamitti akka hojjennu isin agarsiisa. Asitti kinoo boloqqee kana boloqqee adii galgala bishaaniin naqadhee gogaa isaa waan fidaniif bilchaataallee garuu xaasaadhaan qophaa'ee ni dhufa. Ani garuu kan inni fayyadamu isa gogaadha. Galgala bishaanitti naqee bulchee ganama ibiddarra godhadhee bishaan qofa wajjin bilchaatee ture. Isin sagalee isin ta'e gadhiifama. Isin isa kana jechuudha. Isin akkuma argaa jirtanii isa kanaadha. Galgalaanii bishaaniin naqee bulchee ganama irra kaa'ee yeroo waan dheeraa waan gaafatuuf jechuudha. Baay'ee gogaa waan ta'eefi isa kana jechuudha. Kana amma akkamii akka hojjennu wanti nu barbaachisu asitti shunkurtiidha. Qullubbii adiidha. Kun kana argaa jirtan qullubbii adiidha. Asitti ammoo maajuntumaa isa kana jechuudha. Isa firee afur qopheeffadhee jira. Kanuma nu barbaachisa. Timaatimii waan barbaachisu timaatimii solsama kana jechuudha. Solsaallee isa daakamaa kana barbaada jechuudha. Beektan ijoollee shamarranii maajuntumaa kana isa kana barbaachisa. Hayyee turtiin keessan na wajjin haa ta'u. Akkasumas warroonni YouTube chaanaalii kiyyaa like, share, subscribe gootanii maatii naaf taatan hedduu galatoomaa. Kan maatii naaf hin taanes kottaa maatii nuuf ta'aa waa hedduu walirraa barannaa wal barsiisuudhaaf deemna. Bakkee kanatti ijoollee Oromoo wal bira haa dhaabannu nuti gaachana waliiti waan ta'eef yoo nuti wal qabanye yoo nuti wal jajjabeessine ormillee nuuf duuba nuuf jajjabeessa nurra dhufa waan ta'eef uummata akka like, share, subscribe gochuun uummata akka illee gatii takka isin kafalchiisu bu'aa bayii takka illee isin hin gaafatu. Artistoota keenyas ta'ee ijoollee Oromoo kamiyyuu wal bira haa dhaabannu. Nuti gaachana waliitii walaa jajjabeessinu hamilee waliif haa goonu. Yooti nuti hamilee waliif goonu hamilee nuuf ta'a. Dursa mana keessaa gadi dhaquun jedhan nuti hamilee waliif haa taanu isiniin jedha. Amma gara hojii kennaa turtiin keessa. Kinoo akkuma argaa jirtanii distii kiyya qopheeffadhee. Zayitii na barbaachisa. Shunkurtiin xiqqoo isiin haa diimatu ni Kinoo obboleewwan kiyya akkuma argaa jirtan shunkurtiin kiyya diimatee jira. Garuu maaliif gurraachate naan hin jedhinaadha. Maaliif abishii baala abishiidha jechuudha. Abishii ni beektan jedhee yaada. Maatiin kiyya baala abishii waxii kana wajjin waxii boloqqee kana yeroo dalagu akka baala abishii goggossinee sukkuumnee xiqqoo itti goonu jaalata. Foolii ni jaalata waan ta'eef shunkurtii xiqqoo isii baala abishii san xiqqootti sukkuumsanii gurraachate maal jechuu jedhe taa'ee waan akkanaa akkasuma akkanaan hin jennee fi shunkurtiin kiyya isin akkanumatti bifa kana godhatee jira. Erga inni bifa kana godhatee maajuunii qulqulleeffannee yoonnaa kana kinoo walitti godhanna. Solsaadha akka qopheeffate san baneera. Kinoo jechuudha. Erga san booda akkanaaf anqulqullaan jechuudha. Erga inni akkanatti waliin ga'ee booddee Obboleewwan kiyyaa, kinoo akkuma argaa jirtanii salsaan kiyyaa wal fudhatee jira jechuudha. Shunkurtiin namni amma immoo kan itti godhannu isa kanaadha jechuudha. Kan qopheeffadhe isa kanaadha. Kanaas akkanatti bilchaataa jechuudha. Hanga inni bilchaatutti turtii keessan nama wajjin haa ta'u. YouTube chaanaalii koo like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa. Kottaa maatii keenya ta'a. Waa walirraa waan beeknu walirraa barannaa isiniin jedha. Ammas hanga bilchaatutti turtiin keessan nama wajjin haa ta'u. Wow, obboleewwan kiyyaa, kinoo waxiin kiyya bilchaatee jira, xumuramee jira. Xumuramee jira kinooti, akkuma argitan kana. Hojjedhaa, nyaadhaa. Nama qaqallaa faallee sirriitti furdisaa sumaanii tanallee isiniif himuudhaafi namni furdachuu barbaadan illee sirriitti nyaadhaadha, nama furdisa. Kanaafi obboleewwan kiyya, turtii na wajjin gootaniif galatoomaa. Warroonni maatii naaf taatanillee irra deddeebi'ee hedduu galatoomaa, galatooma, galanni keessan bilisummaa haa ta'u isiniin jedha. Isin jaalannaa, isin kabajnaa. Ilmaan Oromoo kabajatu isiniin malaa. Akkasumas like, share, subscribe hin dagatinaa. Obboleewwan kiyya, homaa wanta gatii nu kaffalchiisu hin qabu. Kuni haamilee waliif ta'uudhaaf wal jajjabeessuu aadaa haa godhannu isiniin jedha. Galatoomaa waan wajjin turtanii fi isin jaaladha, isin kabajaa, turtii gaarii.